Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, nagaya. Fayyaadha. Boo, mee lafa ka'e. Saboo ati isin na beeyda, na beeydaati. Maal? Saboo na beeydaati qoy. Maal taate? Ati wanni akka jettee jara gidduu naasuutu maaliif wanni naasuutu? Maaltu maal ta'e? Ammallee afaan hin qabettee dubbatta saboo ati deemu amma fa'aa hojii maal jettee hin kalee. Maal hin jiru? Ati akkami saboo na ajjeesuu dadhabde? Koronaa qaba akkami jettaan booti gurbaa? Ammallee na kufaltaa? Maal taate? Ati maamma fa'aa wajjin akkamii maammadiin akkamii akka jettaan boo? Obboleessa kiyya qabbana mee Hin qabbana ammallee dubbachuu barbaadda? Ammallee waan biraa naan jiru deemta? Daqiiqaa bas daqiiqaa. Saboo ammallee afaan hin qabettee dubbatta? Obboleessa kiyya naariin mee naas hin jee xiqqisho xiqqisho. Ayyii mee maal muyyuu deemta? Dubbadhu mee maaliiti? Maal dhageessime? Ati kalee maal maamma fa'aa wajjin maaliiti? Maal hin jeen? Aboo ati maamma fa'aa jidduu buutee sanuu ati gurbaan koronaa qaba hin jenneen? Amiroo eessatti koronaa qaba sin jee? Aboo ati kalee isaa lamatti ati maamma. Subhaanallah obboleessa kiyya laal dhagee wayin siima. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana keessa maal jedhani beektaa? Hoggaaniif balaa takka hoggaaniif nama tokkorraa jecha hin taane nama hin taane irraa dhageessan adda baafadhaa jee adda fatabayyinuu jee adda baafadhu osoo adda baafatiin ana kalee dalagaa hin bakka biraa oole wallahi isin hin jenne dhukkuba qabu obboleessa kiyya dhukkuba kana sii miti adawwiti jee nu fedhu ana akkamitti koronaa qaba jee sitti taphadha. Ati duuba kalee achiin turre ati maamma fa'aa jee akkas hin jenneen? Wallahi alazim isin hin jenne obboleessa kiyya maal taate maal akkana godhachuun osoo dubbii adda baafatiin dhuftee jaalalaan obboleessa kiyya naaf itti ol jaalannaa ati na duuba akkamitti akkas jettaa jettee maaliif nan gaafatin? Way maal taate osoo adda hin baafatin osoo maal jirta obboleessa kiyya adda baafadhu wallahi isin hin jenne. Subhaanallah Subhaanallah. Obboleeyyiin Islaamaa namni gari gariin osoo dubbii adda hin baafatin Rabbi subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti maal jedha? In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu. Hoggaaniif dubbiin takka isinitti dhufte nama hamarraa hoggaa dhageessin adda baafadhaa jedha. Osoo dubbii adda hin baafatin akkanuma lafaa kaanee obboleessa keenya irra waa kaa'u obboleessa obboleettii teenya irra waa kaa'u kun nurraa dhaabbachuu qaba. Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Umu Asma. Nagaya. Fayyaadha. Ijoolleen waan nyaatu hin harkan deemi. Yaa maal goona gaa koronaan mana nu galche gaa'e. Qe'eenis barra ganama gaa osoo waan takka hin nyaatin manaa bahe beelaan na jira aga ammaan tanaati. Mee gaa yaaboo waan takka hin agarre deeme barbaade dhabee mee gurbaa ollaa kiyyaa tokko jira kan maallaqa qabaachuun oolu mee isiraan liqeeffadhe dhufa gaa aga rabbiin irraa naa fuudhe mee yoo rabbi jee insha Allah gaafuma rabbi jeen kafalaafi. Hayyee agasuu mee gaa ooma jiraatte kan hayyee hayyee. Hello. Meeqa naqan meeqa kaan? Hay qarshii 12,000 qofa moo? Hay saboo gurbaan qarshii 14,500 hin jennee maallaqni? Aboo ajaa'ibuma qabdan isin. Laa aboo ammoo ni na jarjarsaa takka hin jiru haala yeroo ni beektaan amma maallaqa niin qaba mana maallaqni naa ni gaha mana jiru san boruun fudhadha. Garuu akkamii akkana godha aboo ajaa'iba qabdan yaa isinis. Hayyee boruun fudhadhaa. Hayyee. Ajaa'iba yaa jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullah. Awoo Amiroo keenya. Akkam nagaa? Fayyaadha. Jirta? Jirta? Nagaa miti? Odeessi. Eessaa baateera? Awoo numa jirra wallahi gaa dhukkubni mana nu galche. Hayyee. Mana taa'u jirra. Haa. Maali jirti? Numa jiru wallahi. Akhbaarri akkami? Nagaa wallahi alhamdulillah. Bararraa haajameetiin Maayyee maali haajeen sila? haaja sanii dhufe. Ni beektaa mi koronaan mana nu galche. Hayyee. Wallaahi gaa namni ilmaan qabu kunis gaa ni beektaa. Duraan gaa guyyatti deemnee qarsi 70 80 ilmaanii galchinee masruufa saniin jiraachuu ture. Amma gaa koronaan mana nu galche haala jiru ni beekta saniin bar ilmaan mana rakkachaa jiranii. Saniif waa xiqqishoo waa harkaa qabaatte jee kanis kan. Obboleessa kiyya. Laal amma gisee ati amma ammaan cufe gisee amma osuma ati natti as dhufu jirtuutiin silkii haasa'u ture beektaa silkiin cufe. Akkuma keetii kanatti anis maallaqa haajameetiin namatti jechuudha. Laal hin qabnu naan jedhanii gatuma suma duraan silkii kana cufe haa niira lama dhabeetiin ani namooti wayyaachuu jira. Jabbaar keenya. Laa rakkoo miti yoo qabaatte jechumaaf hin dhufe. Niira lama hin qabu niira lama. Wallaahi. Dhugumatti hin qabu. Rakkoo miti. Rakkoo miti. Inshallah. Dhiifama gaa saallaan adda addee na dhufte sabuu gurbaa. Laa rakkoo miti rakkoo miti wallahi rabbi si haa kennu anis rabbi si haa kennu anis rabbi si haa kennu wallahi atis akkuma kiyya rakkataadha. Amiin. Na dura rabbi si haa kennu. Amiin. Inshallah. Galatoome. Galatoome ati isaa. Bismillah salatu salam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti maal jedhe beektaa? Namni obboleessa gargaare Rabbiin guyyaa qiyaamaa isa gargaara. Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yooniif ati arra obboleessa kan kee cinaa dhaabbatte, guyyaa qiyaamaa, guyyaa rakkoon hamtuun jirtu san, Rabbi si cinaa dhaabbate. Obboleessa kiyya, osoo qabdanii, osoo maallaqa qabdanii, osoo maallaqa sharafa qabdanii, osoo maallaqni isin bira jiru, nama liqii isin dhufe isin gaafate kan ilmaaniif jecha manaa bahee isin dhufe waa hin qabnu jettanii is deebisuun kun alaamaa muslimaati miti. Obboleen islaamaa, nama muslima walirra sadaqatu Rabbi nu haa taasisu. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan islaamaa, haalli ammaan tana irra jiru kun nu hundinuu ni beekna. Wanni tana dura nuti bikka kanninee fi bikka guddaa kanninee fi yeroo seenya irra gubuu turre akka bu'aa nilmee cabxutti illee nu hin qabne yeroon ammaan tanaa tun haalli ammaan tanaa kun nu hubachiisee jira. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Halaalu maggaa. Dhugaa dhugaa. Nagaami? Fayyaadha. Fayyaadha. Alhamdulillah. Maaliif jirtu? Wallaahi haaluma yeroo kanarraa hin barra waan takkaa lama dubbachuu jira. Dhugaa tana dura wanni nuti bikka guddaa kanninee fi fakkeenyaaf amma bikka kubbaa jennee qaawaasaa yeroo bakka waan bu'aa hin qabnetti yeroo teenya gubuu turre. Wanni san hundi yeroo keessa turretti waan takka nutti hin fakkaanne, garuu amma eegarraa kaanee wanni san hundi haftee wanni san jireenya keenya keessatti bu'aa akka nu hin qabne haalli yeroo ammaan tanaa kun nu barsiise jechuudha. Maashaallah, dhugaadha. Sababa koronaatiin Rabbiin nama hunda mana dachaase, namni gara toobaa deebi'ee, gama quraanaa deebi'ee, akkasumatti gama zikrii Rabbii deebi'ee namni khayrii caraaqatu jira. Insha Allahu ta'ala khayrii ammaan tana akkana deemaa jirtu tana hoggaa koronaanis dhabame itti fuftu Rabbi nu haa taasisu. Dhugaadhaa, yaada bareedaadha. Bikka kanatti maal jennaan, yaada dogongoraa tokko namni ni kaasaa bikka kanatti. Haalli koronaan kun waraana Rabbiiti. Nu hundinuu ni amanna. Dhugaa namuu nu hundi waraana Rabbii kana dheefa mana galle. Waraana Rabbii kana sodaachuu Rabbiin hin jibbu. Garuu maal jibbe jennaan Hunummaanuu Rabbi sodaachuudha. Hunummaanuu Rabbi sodaachuudha. Garuu Rabbiin maal jibba jennaan, eega waraanni isaa deebihee mana karaa haala keenya kan duraanii sanitti deebi'uu jibba malee waraana isaa kana dheessuu Rabbiin hin jibbu. Koronaa kana dheessuu nu hundi Rabbiin akka imaana sodaa Rabbiitti garsiisa jechuudha. Inshallah Rabbiin dilii teenya Rabbi nu haa araaramu. Kanaaf insha Allahu ta'ala obboleeyyan keenya hundi keessanuu warri viidiyoo kana dhaggeeffattan viidiyoo kana obboleeyyan keessaniif share godhaa isinin jenna. Yaada qabdanis gama jalatti nuuf hiraadha. Yaada keessan nu jaara. Akkasumatti insha Allah haga viidiyoo biraatti wal agarutti nagaa Rabbi keessa jiraadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.